Nagaa qabaa ni jira. Waan deemaa jiru hundaa quba qaba. Alhamdulillahi, faaruun Rabbitti haa jiraatu. Waan tokko tokko dabarfachuu dhufe. Nagaa qabna. Alhamdulillahi, hamtuun takka hin jirtu. Isin akkami Oromoon bakka jirtan, Ameerikaa jirtan, Kanaadaa jirtan, Austraaliyaa jirtan, Aasiyaa jirtan, biyya keessa jirtan, nagaa qabdaniimi? Nuti nagaa qabna. Alhamdulillahi, yoonallee eeynee jirra. Rabbiin guyyaa kanaan nu eegee wal nu qunnamsiisee, alhamdulillahi, Rabbitti faaruun haa jiraatu. Waan tokko tokko waan dabarfadhuttu jira. Share godhaa jechuudha. Waan deemaa jiru kanattu nu ajaa'ibsiisa, sammuu nu cinqa. Wanna biyya keessatti deemaa jiruu fi waan biyya alaa keessatti illee deemaa jiru dhimmi nu galche dhimma saba keenyaa malee dhimmi biraa dhimma irraa hin qabnu jechuudha. Kana beekaa. Qabsoon ummata Oromoo kun dhiiga baay'ee gadi nayxe, garuu akka aalama addunyaatiif dhiigallee gadi hin nayne. Hoggantootni ummanni Oromoo ka addunyaa kanarra jiranii fi hoggantoonni ummata Oromoo ka aalama duniyaa biraa irra jiran garaagarummaan isaanii maal jechuu isinii ibsa. Waan isiniin jedhu, Oromoo, dhagaa. Dhagaa narraa fuudha. Hin cal'ifne malee yaadaan isin bira jirra, waan deemaa jirulleen agarra. Nu dhibbarraa dhibbatti. Sirrirra jirra malee sirrirra jirra moo dhararra jirra moo badirra jirra moo kararra jirra moo karoorarra jirra moo karooraan alarra jirraallee hin agarra hunda isaa. Waan sammuu kana nu cinqu, waan sammuu kana nu yaadachiisu, nu cinqu ibsuu qabna saba keenya, saba Oromooti. Amma waan taarikaa kanattu jira. Eega Hacaaluu Hundeessaa du'e waggaa tokko fudhaa, sammuu keessan keessa naqaa. Warri aaqilli, warri fahamu kullaa hin fahamu. Eega Hacaaluu Hundeessaa du'e, Jawaar Mohammad hidhame waggaa tokko geenne sanaa jechuudha. Waggaa tokko kaamila geenne, waggaa tokko. Waggaa tokkoo kana maal irratti dabarsinee haasoyna? Waggaa tokko eega Hacaaluu Hundeessaa kun du'e waggaa tokko maal irratti dabarsine nu? Jechuu beekuu qabna. Akkaanillee beekuu qabna. Akkaanillee beekuu qabna. Zu'amaani addunyaa yookiin beekamtoonni addunyaan kitaaba irraa xabba'an, kitaaba irraa barreessan, dhagaa, kitaaba irraa barreessan, zu'amaa jechuun kan biliyeena 8 fi miliyoonni 800 addunyaarra jiru baniin Aadam isa beeku. Zu'amaa gugurdaa, qaadaa, beekamtoota akkaan beekamtu addunyaarratti, dhagaa isinii hima. Miliyaana ka ajjeefame, miliyaana ka du'ellee fil caalam, aalama duniyaa, Oromoon illee isaan keessa taate, zu'amaa addunyaa aalama duniyaa kaamilarra zu'amaan hin du'a, falmataan hin du'a, falmata qaadaan hin du'a, hoogganaan hin du'a, hin du'allee hin hidhamallee. Kun sunnaa jiru, karaa jiru, xariiqa jiru jechuudha. Karaa jiru kanarratti ammoo wanni Oromoon dalayduu fi wanni addunyaan biraa dalaydu garaagarummaa qaba. Sini ibsa, caqasa. Wanni Oromoon dalayduu fi wanni addunyaan biraa dalaydu garaagarummaa qaba. Akkamitti? Suyyum Masfin ውጭ ጉዳይ ministeerii Itoophiyaati. Itoophiyaadha. Ambaasaadda ውጭ ጉዳይ ministeerii ka addunyaan marti isa beeku. Diploomaasii guddaadha. Saba ufii keessa taa'ee ajjeefame. Saba ufii keessa, ganda ufii keessa taa'ee, qaadaa. Addunyaa kaamila isan beeka Suyyum Masfin. ውጭ ጉዳይ ministeerii Itoophiyaa jechuun diploomaasii akka malee taphate. Nama akkaan dandeettii addunyaa tana Itoophiyaa jechuun sadarkaa itti godhe, dhugaa yoo dubbanne jechuudha. Ajjeefame sirriidha. Biyya isaa keessa taa'ee, ganda isaa keessa taa'ee ajjeefame Suyyum Masfin kun. Yeroo inni ajjeefamu kana Tigreen tokkocha bahee hin boonne. Fida Tigrema tokko wayinee ani gubadhe jedhee bu'u tokkochi waan. Tigreen tokkocha bahee hin boone. Fidaa Tigree tokkochi suuraa Suyyum Masfin Shaamis irra maxxanse. Fidaas Tigree tokkocha suur nama isin beektaniif isinitti hime. Suuraa Suyyum Masfin jaakkeetti irra maxxanse. Fidaa Tigree tokkocha suuraa Suyyum Masfin alaabarra maxxanse. Fidaa Tigree tokkocha suuraa Suyyum Masfin Jaappoon irratti kophe irratti surre irratti maxxanse fida. Duula gumaa Suyyum Masfin jedhanii jala qabanii harka tililiyeen godhanii kafalaniif. Harka tililiyeen. Harka tililiyeen ixif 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 waraana kaan harkatti guuranii, kaan qabritti guuranii, daruurii natti kaan harkatti guuranii, kaan qilatti gadi guuranii, waraana ka loluu barbaade kaan ammoo mustawdatti guuranii akka horii faagulloo qallabanitti qallabaa jirti. Ummata urjii irraa gadi naqanii akka horii faagulloo qallabanitti qallabaa jirti. Naate Oromiyaa Killil hey! Dabub Killil hey! Sumaalee Killil hey! Wand kana akkana qaadaan addunyaa, lolli qabsoo addunyaa jechuun kana akkana kuno akkana ixifii gootee kafalteef jechuudha. Suyyum Masfin qofaaf ixifii gootee billion billion ixifii mataa seentee, gurra seentee, funyaan seentee. Kun maal kennaa? Waan seerri addunyaa ittiin qabsaa'ee wal fakkaata. Waan seerri addunyaa ittiin qabsaa'ee wal fakkaata. Ka Tigireen dalayde kun laal. Nam tokkotti hin xixxiixxu. Dirqama nan ta'a. Sayyaaraa kaasuun hin ho'a. Wanni inni dalage kun hundi isaa tokko tahee wal fakkaata jechuudha. Wanni jarri kun dalaga. Oromotti ay deebi'ime. Oromoo ta'aal inda Oromoo ta'aal inda Oromoo, Hacaaluu Hundeessaa ni du'e. Bar badii isin keessa jirtan kana yoo isinitti himan hin aartanii. Bar obsinee obsinee, bar liivii kanalleen dhiifna jennee, bar gara dhiifnuun dhabnee. Bar amma isinirra waan sodaaf baqanne isin fakkaate sun fikirii sammuu keessa isin hin deemin, dalagaa teessantu itti nu deebisa, wayita deebinullee itti laala. Hacaaluu Hundeessaan du'e. Jaappooniin marti nigdiidha. Suuraa Hacaaluu Hundeessaa rakkabanitti Jaappooniin hundi nigdiidha. Surreen nigdiidha, shaamizni nigdii, mallayyoon nigdii, kaarabaatiin nigdii, maali suurama Hacaaluuti guutan. Namni qabsoo keessa jira. Namni dhiiga kennu jira. Namni biyya isaa bilisoomsutu jira. Istiraatiijii biyya bilisoomsu lafa kaaya, qaadaan addunyaa taa'ee miidhama saba ofii, sabaaf sallammii ofii akka itti baasu gattaa. Kenna ammoo koonsartii banee dannasaa bula halkan. Maqaa Hacaaluutiin jedhee taarika fidame, taarika addunyaa irratti taarikuma fil aalam kitaabuma tokko xabbaa as fidame, kitaabuma waan kitaaba tokko biyya lola keessa jirtu koonsartii bintee dannastu halkan qaraa. Kitaaba George Washington, warri Ameerikaa jiru qaraa bana. Kitaaba George Washington akka itti sadarkaa Ameerikaan itti deemtu inni itti xabba'e qaraa bana. Kayfa anaamu wa sha'bul yahuudi tahta majallatil faqr, waan meeqa koonsartii bante jedhaa kenna maqaa Hacaaluu Hundeessaatiin jedhanii shaamizii achi fidanii, maalii achi fidanii, koonsartitti sa'aa 24 dannasaa bultee kafuuraa wajjaan cite kun galtee siree rafti. Koonsartii Suyyum Masfin jedhanii bananii maan dannasin guyyaa tokko fidaa. Qaadaa addunyaa kanarra jiru nama koonsartii banee osoo biyyi lola keessa jiru. Koonsartiin halkan dannasaa bulee, dayfaa bulee, fuuraa bulee. Yaadannoo Hacaaluu Hundeessaa jedhe abbo. Nu barsiisaa bara. Yaadannoo Hacaaluu Hundeessaa jedhe imperaatorri nu barsiisa. Kanaaf isin nuti akka Oromootti dhagaa isin hima. Nuti akka Oromootti wanni rakkinna kennaa isin anin du'aami yaadannoo ebalu. Sanaan marti aalama keessa eessa jira guyyaa goototaa jedhanii sanarraa gabbaruun eessa jira? Fil aalam gara kitaabaayyuu dhiisi. Guyyaa gootataa jedhanii sanarraan birri maguuran kun aayidoloojii du'aadha, hin jiru. Guyyaa gootata anilleen du'a, guyyaa gootataa Hacaaluun du'eemi, guyyaa Hacaaluuti ammallee sanarraa kanuma gabbartan isin. Sanaa kaamila koonsartii ma Hacaaluu bantan isin. Hacaaluun nama hadaaraa qabu, nama mutaqafa qabu, nama aayidoloojii qabu, nama istiraatiijii qabu, nama thaqaafaa qabu, nama mabda'a qabu, nama karaa itti deemu beeku, hadafa isaallee beeku. Nuti ammoo shaamizitti deebifne Hacaaluu. Shaamizii suuraa isaa, shaamizii birrii 5 hin binne jedhe, suuraa isarra kennee 50 gurguru. Hin jiru aalama keessa wanni akkanaa kun. Hin jiru aalama keessa wanni akkanaa kun. Hacaaluun dhiiga isaa wareegee jira. Isiniif baasee jira. Waan Rabbi isa uumeef saba isaa kafalmatuuf du'ee jira. Isin ammoo suuraa isaa asumarra laxxaftanii ooftan, namni ammoo weellisaa isaa doftoreetii eebbifata. Namni weellisaa isaa doftoreetii eebbifata. Akera deemtanii paanti irratti suuraa Hacaaluu maxxansuu deemtan. Fagoo deemaa jirtan isin. Kanaa miti. Saqaafaan namni ittiin lolee ittiin guddatee biyya ofii ittiin qabate kanaa miti. Nama du'e tokko waggaa waggaan muqaddasaata godhanii isa geeraruu miti. Qarqaari jaartii isaa, qarqaari warra isaa, qarqaari ijoollee isaa waliin dhaabadhu. Koonsartii jettee miliyeenaan guurtee birrii gara maratti gadi naqxu kana osoo sabni beela'u, osoo sabni waan nyaatu dhabu, osoo sabni waan dhugu dhabu, osoo qabsaayaan mallaqa dhabu kun aayidaloojii du'aadha. Nama du'attu isinirraa fudhatan hin fudhannu. Lolattu jira, lolli tokko aalama kanarratti baradha. Lolattu aalama kanarra jira, aalama duniyaa kanarra lolli wahii hin jira. Lolli wahii ka aalamarra jiru osoo nyaattu, osoo dhuydu, osoo quuftu beelayaa taatee of mul'iftuttu jira isin. Amma sabni Oromoo biyya keessatti rakkinna keessa jira. Rakkinna akka malee, rakkoo akka malee keessa jira. Sabni Oromoo beekamaadha kana. Yoo ati ammoo saba kanaa hiriira baatee biyya alaa keessatti rakkinna kee kana saba kee kanaa mul'ifte addunyaa irratti, yoo as deebitee ammoo rakkinna osoo qabdu jechuudha. Mana kubbaa bantee guyyaa 15 kubbama taphattee hargantee taphattee hojjaan baate aalamni si laalu badhee maal siin jedha? Qananii qabdi, rakkinna hin qabdu siin jedha. Akka Tigree dubbatutti aalamni maa naan dubbatin jettee yoo lafa keettee jette ati qabsoo ati ittiin qabsattu kanattu qabsoo faashiyyootaati. Aalama keessa namni lolutti jira sirriidha. Tigreen dhiiga xuruurattee lolutti jirti. Araat Kiilooyyuu seenna jettee lolaa jirti. Ganamaa gala istiraatiijiin isii qabsoo Araat Kiiloo duuduuti. Ganamaa galgala qabsoon isii qabsoo Araat Kiiloo duuduuti. Saba ufii ammoo baraartee jirti du'a jalaa. Keenna ammoo guyyarraa ganamarraa Qeellam Wallaqotti mucaan akkanaa du'e maali du'a qofa lakkaayuudha gaazexanyoon. Taqaariira tokko harkaan qabdan. Istiraatiijii wayii baasuu hin dandeettan. Aalamaa maal mul'iftan beeytanii? Kubbaa taphattan. Kubbaa guyyaa 15 guyyaa 20 aalamaa kubbaa mul'iftan. Addunyaan maal jetta? Kun sabni soba malee daa qananii keessa jira qara. Namni sabni isaa miidhame akkanatti safaaxee, akkanatti meedaa guutee, akkanatti taphatee, akkanatti shaallala. Harbul ilaam jedhama kun. Waan kana yeroo amma nu keessa jirtu kana addunyaa mul'isuu hin qabdan sila. Mul'iftanii jirtan isin. Ha? Mul'iftanii jirtan isin. Mul'iftan waan saraahaa yoo nu isinitti himnu hin aarinaa isin. Dibloomaasiin Tigree maa shayxaanni waliin dhaabata, dibloomaasii Oromoo maa namni irraa baqata jedhii lafa gaafadhu. Akka itti fayyadamtan hin beekne. Karoora itti fayyadamtan hin beekne. Karoora ittiin deemtan hin beekne. Walitti duuluu malee, wal cabsuu malee, miidiyaa kanarratti baanee iyyuu malee istiraatiijii wayii kaayuu hin dandeenyu. Har'as hin dandeenyu, borus hin dandeenyu. Kun kaan jeeqa, miidiyaan kun akkana na godhe, kun ebaloo akkana godhe, kun maali akkana godhe, kun aayidaloojii du'aadha. Gandummaa keessaa bayaa. Qabsoo ummata Oromoo akka addunyaan itti hoggattutti hogganaa oofaa hin dadhabdaniimi. Doktoreenii fi waan keessan mara manatti fudhaa warra keessan biraattiin fayyadama. Ani hawaasa waan tokko tokko kenna jettanii hin yaadina. Isinii galaamii wannan haasoo kun. Hin yaadinaa kana. Wanni isin haasoytanii fi wanni isin dubbattanii fi wanni aalamu duniyaan itti jiru samaawaata dachiidha. Amma kaleessa Doktor Alii Birraa hayyuu Oromooti. Osoo nun dhalatin dura hadaaraa Oromoo waa baay'ee lafa kaa'e. Waa baay'ee dubbatee, waa baay'ee lafa kaa'e, waa baay'ee irraa baranne. Sirriidha. Sirriidha. Fakkirii Oromooti, fakkirii Afrikaati jennee lafa kenne. Walaakin yoo inni booda deebi'ee mitiin ummata Oromoon jibbitu wajjin dhaabate akkasuma jibbamaadha. Walaa ebaluun jala deemee, ebaluttu akkana godhee, ebaluttu akkana godhee, kun saqaafaa hin jirre addunyaa kanarra. Waan addunyaarra hin jirreen hin deemnu nu. Rabbiin katmii namaa aakira tolcha. Dalagaa namaallee aakira toluu qabdi malee aakira baduu hin qabdu. Ebalu akkana godhee, fannaanaa tanattu akkana godhee, sirbituu tanattu akkana godhee. Kun aayidaloojii du'aadha. Doktor Alii Birraa qabsaayaa Oromooti. Eenyu ol qabsaayaa, eenyu ol hadaaraa Oromoo. Yoo ammoo as deebi'ee amma diina Oromoo wajjin mul'ate anaa diina. Wanni inni duraan naa dalage sun sammuu nan seenu ani. Limaadhaa anaa miti. Marree eega akkana taate. Jawaar Mohammad qabsaayaa uummata Oromooti. Waan Oromoon hin argin argamsiise sirriidha. Biyyattii Tigree keessaa kaasee Oromoo qabsiise. Ajan faallaa deebitu malee dubbiin. Marree yoo inni as deebi'ee PP ta'e amma, yoo inni as deebi'ee mana hidha PP ta'e gadi na baasaa, badhaadhina ta'e gadi na baasaa jedhe, waan inni duraan dalagen nu caalaa irra laalamu jechuu qabna ka. Akkasii haasofni nama garii yeroo an fudhu waan duraan Jawaar nu dalagettu caalaa sunuu nu geetti tun mushkilaan qabdu jechuu kennitan. Laala, akkasii miti. Qabsaayaa jechuun nama hadaaraa biyyaa, hadaaraa sabaa tiin dhaabate jechuun haga qabrii seenuttu sanumaan du'a. Walaa ebalu garana gara galchee, waraa ebalu garana gara deebi'ee, walaa ebalu kana, kun aayidaloojii du'aadha, aayidaloojii fudhatamne. Isinii galaami. Isinii galaami, akkaan isinii gala. Nuti uummanni Oromoo tokko tahaa jenne. Siyaastanyoonni Oromoo tokko tahaa jenne. Manni banaa jira jenne, Oromiyaan isin marii geegessaa isiniin jenne. Namuu yoo akka fedha keessanii yaatan, akka fedha keessanii lubbuu teessanii yaaddan hin bilisoomtan. Ollaa keessanirra baradha. Ollaa keessanirraa baradha. Ollaan keessa waan keessa jiru baradha. Tokkummaa ollaa keessanii baradha. Lola ollaa keessanii baradha. Istiraatiijii ollaa keessanii baradha. Doftoraaf ollaa keessan jiru ka sabaa dhaabate baradha. Abbaa qabeenyaa ka ollaa keessan jiru ka sabaa dhaabate baradha. Daansiin baay'isinaa, qabsoo baay'isa. Shurraabii irratti suuraa namaa maxxansitanii gurguruun baay'isinaa, qabsoo baay'isa. Mallayyoo irratti suuraa namaa maxxansitanii gurguruun baay'isinaa, qabsoo bal'isa. Eegasii mari'adhaa taa'a. Bakka isinii toltu fudhaa hundi keessan. Nu dantaa irraa hin qabnu. Sabni rakkinna keessaa haa ba'u jenne. Sabni rakkinna keessaa haa ba'u jenne, hagana qofa. Kana ammoo yoo isin shira irratti dalaytan, yoo gabareen asitti rakkatu, waan nyaatu dhabee, waan dhugu dhabee, nama isa hogganu dhabee, nama isa hogganu dhabee, maal isinif fakkaata? Maal isinif fakkaata isin? Akkaataa keessanitti? Akkaataa karoora keessanitti maal isinif fakkaata isin? Kun asiin asitti duula, kun asiin asitti duula, kun asiin asitti duula. Qabsoo yoo barachuu barbaaddan Tigraay irraa baradhaa. Baradhaa. Koonsartii jedhanii daansi mishitiif halkan harganaan bulan. Waggaa kana kaamila. Dalagatti jiran, asiin hiriira bayan, asiin ni dalagan. Kun amma wayitanu akkanatti dubbii kana haasoynu baay'een keessanin aartan. Baay'een keessanin aartan, waan sammuu keessaa nu aarsaa jiru isinii kennine. Ha? Isinii galaami dubbiin kun? Akkaan isinii gala. Ummata Oromootiif dhaabachuu barbaaddanii miti. Yoo weellisaa ta'e, abbaa fedhe ta'e, ganda keessan keessa, ollaa keessan keessa, saba keessan keessa, aanaa keessan keessa, eessuma keessan ta'e, abbaa fedhe ta'e, qabsoo ummata Oromoo irraa gara biraa daaqe, waan inni duraan nu dalagettu caala jettanii ufittiin asin ammasinaa. Wanni inni duraan nu dalage sun shukran jenneen, waan sana yoo inni kaade ammoo waliin kaannanu. Kun taarika addunyattu irraa dubbata. Anaa miti. Akkanaami isinii gala, akkaan isinii gala haasoon anaasoo kun. Oromoo jaalattanii jibbitanii biyyattiin sun rakkinna guddaa keessa jirti. Badhaadhinni illee akka jarri jenneef hin taaneef. Amaaronni illee argitee jirti. Waan Oromoon ibidda argite ol argitee jirti. Akka jarri yaadde hin taaneef. Guyyaa liivii isinii waraabnu guyyaa duraanu isinillee nagaan argattan, nullee nagaan argannu, akkanuma tashagaagarree jiraanna jenne. Jiruu duniyaa tanaan biyyattiin akkasuma taate deemtee amma. Martuu ibidda keessa jira. Xiqqoo nuttu irra raahaa qabayyu. Isin himnee miire. Waraana Afrikaan ittiin boontu amma ijoollee maqabee shugguxiin ari'ee manatti ol naqa. Eessa jira onneen kaleessa kallacha ay keessaa baasanii asiin ol garagalchanii wanti ne waliin jedhan sun? ወን እኔ እንደዚህ መጥቼ እኔ ቦታውን አላውቅም፣ ለዛው መጥቼ እዚህ ግቢ ውስጥ ነው ገባው። Kalee nama ajjeesinaa, nama nagaa isin hin jenne. Eega nama dhiira taatan ummata kun akkana wal lolaanii jirtan kana mee kallacha keessaa fuudhaa, ijatti harka ittiin kennina. Nu nama nagayaa, nama madan, nama waa takka harkaa hin qabne xiyyiitiin fixuu miti. Laal, dhiirummaa jechuun kana. Kun walitti dhuftan nama isin fakkaatuun, nama karoora keessan qabuun, nama istiraatiijii keessan qabuun, nama jechuun hidhatee akka keessan jiru meeshaa adda addaa qabuun. Kuno amma isin faarsinullee isin cabsinullee amma maa harka kennitanii? Kaleessa hoytanu hiriira baanu kallachaa fi ija luka asaayyaacha'u eessa dhayxaan? Wallahi waan isin gaddisiisu, akka isin waraana sabaan ta'in akkanatti dubbanne. Nu waytuma san akka isin waraana istiraatiijii hin qabne ta'u akkanatti isinirraa dubbanne. Hin fahamtaniimi? Akka malee fahamtan waan an haasa'u kan. Waan kana ta'eef Oromoo ka isiniin jedhu caqasa. Har'allee borullee, har'allee borullee nun bilisoomna, ni bilisoomna Rabbiin qabannee jechuudha. Walaakin umma hoggantoonni Oromoo ka addunyaa kana keessa jirtan afaan takkaan dubbadha, karaa tokko deema, ummata hin yaachisina. Ummanni isiniif yaadaa jira. Amma saalfadhaa, Tigree isin maddii jirtu tana saalfadhaa, wallaahi alazim saalfadhaa. Ummatuma kana, ummata 5 miliyoona kan 60 miliyoona nyaatu kana saalfadhaa, nullee saalfachiisina. Kana jabaadhaa, Rabbi isin haa jabeessu, Rabbi isin haa qarqaaru. Faaruun ka Rabbii guddaati, tililiyeen marra bililiyeen marra ka adanni isaan beeyne. Alaa inna nasrallahi qariib, tumsi Rabbii dhiyoodha. Garamiin tumsamna yoo jenne tafaasiila goonee isinitti himu, tafaasiila goonee isinitti himu. Guyyaa guyyaa wanni sun dhufe isinitti himna, guyyaa wanni sun dhufe isinitti himna. Namni sagalee bahee intiqaadaata wal godhu, wanni kun hin taatu, wanni kun hin ta'a jechuun bilisa. Hurriyatu ra'yi jedhama, hurriyatu ta'biir jedhama. Isinii galaa miti? Namni nama duuba deemee nama ciratu badaa malee akkanatti bahee dubbachuun mi'a file. Akka Awurooppaa fi Ameerikaan aaraniyyuu kunniin maaliif? Hurriyatu ra'yi, sagalee kennuun dimokiraasii biyya teenya tanatti affanamtuudha malee. Waan kanaaf isinin jedhuuf koonsartiin baay'isinaa, ka koonsartii kennitan san qabsotti raraa, miidhama ummataa kana akka keessaa bahu godha. Hacaaluu Hundeessaa qabsoo isaa itti fufnifee taarika dalagee deemee shayxaanni Oromiyaa keessa jirullee isa jaalata amma. Hacaaluun hin nagadina amma. Reeffa isaatiin hin nagadina. Waminal istigraa waan si ajaa'ibsiisu. Waan si ajaa'ibsiisu. Waan fikrii sammuu namaa kana doochu. Teedii Afroo kaarabaatii itti godhanii as kaayan jedhe. Feesbuuka kanarra waan an argu. Teedii Afroo kaarabaatii waan mara itti godhanii as kaayan jedhe. Hacaaluu reeffa isaa ammoo maddii kaayan. Teedii ajjeese. Kun istihzaa'a jasada isaatiin qoosuu jedhama. Laal, Teedii Afroo suufa itti godhanii kaarabaatii itti godhanii bira kaayan, isa ammoo reeffa maddii kaayan, qullaa isaa ka jiru. Kun istiraatiijii qabsooti. Kun Hacaaluu yaaduudha. Maal jechuudha? Qullama jismii isaa Feesbuuk irra oofuun keessan maali? Wallaahi waan baay'ee sammuu kana nama gaddisiisu. Waan. Waan baay'ee sammuu kana nama gaddisiisu. Silaa Hacaaluu kanan eeyne kanallee isinirraan eeyne innillee. Walaakin jiruttu akkanatti deeme, jiru Oromottu akkanatti deebi'e. Waan wal nu dhabbii walitti nu kaase Rabbiin aalamaa haa beeku. Namni tokko hin beeku. Kun kaan cabsu, kun kaan xiqqeessu, kun maalii jechuu, kun maalii aayidoloojii akkanaa kana dhiisa. Dhiisa. Dhiisa aayidoloojii akkanaa kana, deemsa akkanaa kana, karoora akkanaa kana dhaabaa lafatti tokkummaan socho'aa. Gariin isaa amantaa fi siyaasaa walitti naquu barbaada. Amantaa fi mootummaa walitti naquu barbaada. Amantaa fi fedha isaa walitti naquu barbaada. Kana irraa baqadhu. Nuti Oromoodha, saba Oromootii dhaabanna. Yoo ati daansi mishitii seeni naan jette seenu. Oromoo diiguu miti kun. Oromoo ijaaruudha kun. Akka mee akka siyaasaa isin qaraatanitti fasluddiini ani dowlamaa jedhama. Biyya keessan biyya alaa keessa jiru warri hin beeka. Mootum amantaa mootummaa irraa fageessaa maal jedha akka dubbii wal hin baxaabbanneef. Amma koonsartii daansi mishitii yoo ati bante ha? Koonsartiin daansi mishitii gara amantaa Islaamatti haraama yoo siin jedhu Oromoo diiguudha laa. Oromoo baraaruu. Oromoo baraaruu. Koonsartiin daansi mishitii haraam yoo siin jedhe an amma Oromoo diiguudha moo Oromoo baraaru? Oromoo baraaruudha. لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. Loon koonsartiin afaan Oromoon haraam. Daansi mishitiin nu biratti haraam. Dubartii fi dhiirti walitti duuddee dannasuun haraam. Dubartii aariyaa qullaa dhaabatanii isii dannastu laaluun haraama. Ilma Oromootti himne kun amantaa keessani kabajaa harka mirgaatiin qabadha. Hin dandahamu. Oromoo diiguudha akkana jechuun itti bobba'uudha. Ani himeemi guyyaa Rabbi si gaafate ammoo waan jawaabdu sittu beeka. Seeyfiin hin jiru akka dursan. Rasaasni hin jiru ka amantaan mataa nama dhayan sun. Okay? Wanni kun yeroo dubbatan hin aarina. Ilmaan Muslimaa amantaa tokko walitti qabnu koonsartii seenanii daansi mishitiin dannasuun Oromummaa diiguu miti, akka amantaa Islaamatti haraama. Haraama keessaallee haraama guddaadha. Dilbiidha. Cinqaadha. Kana Oromoo walaa taatu jennee waan amantaa dhoysuun, I know. Wal taate, akkanumatti wal taate. Haqa yoo itti himan wal taati malee dharaan wal hin taatu. Sobaan wal hin taatu. Isinii galaame, dharaan wal hin taatu, sobaan wal hin taatu. Bakka amantaa keessanii kabaja. Bakka sabummaa keessanillee kabaja. Kana sabummaadha. Kiristaanaa fi waaqeffataa fi wannaa walitti nu fixa. Miidhamni dachii teennaa walitti nu fixa. Miidhamni saba keennaa walitti nu fixa. Kana ammoo Oromoo waa halaa taatu jedhee daansi mishitii seenuun haraama. Bakka Rabbiin haraama godhe tokko itti seenu ani. Namallee hin ayyadu, irratti illee hin qaaru. Dubartiin Islaama taate daansi mishitiin koonsartii yoo duudde guyyaa qiyaamaa Rabbi wallaahi si gaafata, waan jawaabdu si beeka. Sitti hime malee waa balleessee anam. Moo koonsartii san keessaa xaa'iraa F-16 fudhattee diina biyya keetii dha'uuf deemta. Koonsartii san keessaa wanni ati argattu dhiiraan walitti duuddee nafa dhiqatte shamtee bayuudha achi keessaa. Intahaa qadiyyaan agana qadiyyaan daansi mishitii. Kanaan ala hin jiru. Wanni biraan jiru. Siyaasaan biraan jiru. Wanni biraan jiru fuuruudha. Thaqaafaa balleessuudha. Dubartii duraan uffata gaarii saba Oromoo keessatti godhattu qullaa yaasuudha. Hagana koonsartiin malee abbaa qabeenya mana san 100,000 qabatanii miliyoona irratti argachuudha. Hagana koonsartiin malee qabsoo keessaa waa takka hin qabu. Achitti hayyoota gugurdatti wal ga'e, hayyoonni sun wayita mari'atanii jedhan marii isaan irratti ni ayyana, ni qarqaarra. Kuni aayidoloojii addunyaa marti qabdu. Kitaaba Joorji Waashington qara'aa kanaan ala. Daansi mishitii zamana inni dhooge kitaaba isaa qara'a. Kanaan ala ammoo wanni wannaa jedhamu hin jiru. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullah. Ila liqa. Jabaadhaa, ni jirra. Har'allee borullee ni jirra. Bi'idhnillaahi, Rabbi tokko nu haa godhu, tokkummaa nu haa kennu, Rabbi nu haa jabeessu, namni Rabbiin nama haqa dubbatu nu haa taasisu, karaa tokkorra nu haa dhaabu, nu haa jajjabeessu, biyya teenya harkatti nu haa deebisu, zaalima nurraa haa kaasu.